الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, hordoftoota kiyya kabajamoo fi jaalatamoo, godina Baalee Bahaa magaalaa Miicarraatti qodeemne bakka Giddibii Dhaaree jedhamtutti argama. Bakki tun lafa dur waa takka keessa hin jirre, lafa onaa fi lafa akkaan dheebottu turte. Alhamdulillah بمنه وكرمه. Galanni ka Rabbii keenyaa سبحانه وتعالى ka waan fedhe dalaga. Akkuma isin gartan kanatti mootummaan takkaafuu gartee warri amma jiru kun, warri amma biyya harkaa qaban, biyya tana laga guddaa deemu kana cufanii saddii godhanii jechuun saddan nahdaa ka jedhan abbaa akka abbaa isaniitti tolchanii bishaan guddaa isin gartan kana asirraa ka akka haroo Maayaatii fi haroo Shaallallee irra guddaa fakkaatu kana ciibsan. Kun sagantaa amma irraa argaa jirtan kana keessatti as yoo laalle, bakka amma jiru kanarraa hallayyaa guddicha bakka bishaan gidee alarraa dhufee bishaan keessa dabru godhan. Bakki tun laala. Bakki tun bakka gartee bakki tun bishaan hogguu dhufe, bishaan hogguu guutamee akka gartee wannoo kana hin cabsine as gubbaan bahee lagni kun gaa akkuma gartan hallayyaan lagni bal'aan gamana fuula kiyya duratti gartan kun laga gartee gidee giddibiin bishaanii tun guutamte as gubbaadhaan faca'ee laga kana keessa gaggaragalee karaa isaa irratti deebi'ee laga dur ta'ee yaa'u. Lagni Dhaaree guddichi Oromiyaan beektu kakuun irraa wellisee lagni guddichi gartee Waraan Gamboo Gololchaa keessaa ka'ee Dhaare jedhamee beekamu, naannoon kun hundi laga maqaa laga kanaatiin yaamamu, haala kanaan hidhamee tajaajila uummataa kuduraa fi muduraa uummata kana tajaajiluudhaaf oolee jira. Alhamdulillah, Rabbi keenya akka fedhe qaba. Biyya dur deebisaa haala kanatti jijjiire. Kana hoggaan isiniin jedhu asii gadi oorruu ataakiltiilee adda addaa kan amma itti jalqabantu jira. Oorruuwwan tun tajaajila biyya tanaatii fi tajaajila lafa kanaa haala amma deemu kana hunda ni jijjiirti jeetiin hayyama Rabbii keenyaatiin abdadha jechuudha سبحانه وتعالى. Silaa biyya hundatti akka kun hidhametti, biyya dhedheebottuu hundatti giddibiin hidhamtee Baalee keessatti jijjiirama hanqanan jennetu dhufa jeetiin yaada hayyama Rabbiitiin سبحانه وتعالى. Tanaaf gaa isaan warri waan kana hidhe kun haa galatooman hanban. Maal warra nama tokko yoo inni gaarii dalage dalagde jechuun maal qaba? Homaan qabu. Yoo hamtuu inni dalage hoo hamtuu dalagdee dhaabbadhu jechuun homaan qabu. Mootummaan amma jirru kun keenya nutu qaba, dhaabbadhu, bakka tana sirreessi waan jennee itti gartee yaada kennachuu dandeenyuuf gaarii isaan dalaganiif galatoomaa, galanni keessan hin badinii, lammii keessaniif waan gaarii waan gartee boru hafu kan dhaloonni walirraa dhaalu gaarii dalagdan jennee abdanna jechuudha سبحانه وتعالى. Tan biraa insha Allah hayyama Rabbii alamaatiin سبحانه وتعالى asirraa ka'ee karaa kana keessa akkanatti deemee itti amma bu'ullee danda'uu dhabuun keenya ni mala, bakki tun hallayyaadha. Ni buunaa asiin deemee haala kanaan giddibii karaa gubbarraa gadi buunee haala isaan itti giddiban, giddibiin maal fakkaatti waan jedhan waan taphaan seenaa isin garsiisuudhaaf. Editarri kiyya yookaan bala kaameraa bala kaameraan akka kaamera maa namni jedhamu deemu kun, bala gaazexanyaan kun, bala kaameraan kun Muhammad Nuur Qaawaa jedhaniin gaara Qaawaa waan dhalateef gaara Qaawaa kiyyaama. Maal isin garsiisuu barbaade, jaalawwan kiyya? Akkam takka kunoo lafti tun kunoo haala kanaan gaddaban laga yaa'u guddicha kana uumaa Rabbiin sehina. Uumaa Rabbiitiimi, subhaanallah. Ilma namaattu gaara guddaa kana jaaree as gubbaa karaa baasee karaa bishaan deemu cufee silaa lagni dur amma as deemu sun bakka gartee kanatti garagale jechuudha. Giddibii tahee jechuudha, subhaanallah. Bishaan guddichi as duuba yaa'a jechuudha. Kun gidaara bishaanii. Giddibiin giddibi maanuma, subhaanallah, waan nama ajaa'ibu yaa jira. Bishaan kun as keessaa burqa jechuudha. Madda bishaanii ta biraa as keessaa baatanii As keessaa korrisaa jira jechuudha. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati. Ustaz. Allah Allah Allah.